كدرب سجلي أمريكا سجنت أفان أوروموتي. Onkololessa kudhan bara 2024 multan kabajamtoota hordoftoota keenya keessummeessituun keessan an tujubee horaati. Balaan obomboleetti kutaa Filooriidaa keessatti mudate miidhaa hagamii dhaqqabsiise. Jiraattota dubbisnee jirra tokkummaan Emeratoota Arabaa meeshaa waraanaa humna ittisaa Sudaaniif dhiyeessa jechuun gabaasame. Kirkirri lafaa ilaalchisee jiraattootaaf ogeessota qorannaa dachii dubbisnee jirra hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtan isin afeera amma gara oduutti dabarra. Akka mul'atan hordoftoota keenya oduu har'aa kan isinitti himu an mitukuuf qaaduuti. Hoggantoonni biyyoota Eertiraa, Soomaaliyaa fi Masrii Asmaraatti walga'ii biyyoota sadanii gaggeessaa jiru. Pireezidaantiin Soomaaliyaa Hasan Sheeyik Mohaammudii fi kan Masrii Abdel Fettaah Al-Siisii affeerraa pireezidaantii Eertiraan Asmaraatti argamu. Pireezidaantiin Soomaaliyaa Hasan Sheeyik Mohaammud roobii kaleessaa magaalaa Asmaraa kan seenan yommuu ta'u, pireezidaantiin Masrii Abdel Fettaah Al-Siisii immoo Kamiisa har'aa Asmaraa kan ga'an. Ministeerri Odeeffannoo Eertiraa Yemaanee Gabromasqal fuula miidiyaa hawaasaa X irratti akka maxxansanitti hoggantoonni biyyoota sadanii walitti dhufeenya biyyoota sadanii fi haala nageenyaa akkasumas tasgabbii naannichaa irratti marii ni taasisu. Pireezidaantiin Masrii, Ministeera Nageenyaa Biyyaalessaa, hoogganaa kaabinee pireezidaantii fi Ministeera Haajaa Alaa isaanii waliin Asmaraa seenaniiru jedhanii pireezidaantii Isaayyaas Afewarqiinis simatamus ibsaniiru. Hooggantoonni biyyoota lamaanii guyyoota har'aa addatti walitti dhufeenyaa fi fedhii waloo biyyoota lamaanii irrattis marii taasisuuf karoora qabus jedhaniiru. Pireezidaantiin Soomaaliyaa Hasan Sheeyik Mohaammud roobii kaleessaa Asmaraa kan ga'an galgalarra dhimmoota waloo biyyoota lamaanii irratti pireezidaantii Isaayyaas waliin mari'achuu fi abbaa biyyummaa daangaa walabuumaa fi tokkummaa Soomaaliyaa eegsisuu irratti mari'achuu kan ibsan Yemaaneen dhaabbilee ittisaa fi nageenya biyyaa ijaaruu irrattis dubbataniiru jedhaniiru. Obomboleettiin kan maqaan Miltaan itti mogga'e roobii kaleessaa kutaa Filooriidaarukkute balaa dhaqqabsiiseera. Kutaan kibba bahaa Yuunaayitid Isteetisi kun torban lama keessatti yeroo lammataaf obomboleettii cimaan kan rukutame. Obomboleettiin hariikan Maltaan jedhamu kan rooba cimaa makate roobii kaleessaa galgala Filooriidaa naannoo magaalaa Saarasootaa fi bakkeewwan birootti balaa dhaqqabsiiseera. Obomboleettiin sa'aatii tokko keessatti saffisa kiiloomeetiraa 205 deema jedhame kun baaxiiwwan manneen jireenyaa diiguun fudhatee deemeera. Obomboleettiin rooba makatee balaa dhaqqabsiise kun magaalota kanneen teessuma lafaa gara gadii jiran kanneen akka Tempaa, Qulqulluu, Peterburg, Sarasota fi Fort Myers bishaaniin liqinfamaniiru. Akka aangawoonni beeksisanitti balaa hariikan kanaan hawaasa naannoo magaalaa Fort Pierce akka malee rukutaman dabalatee namoonni baay'een du'aniiru. Manneen jireenyaa 100 ol balaa kanaan diigamus aangawoonni naannoo beeksisaniiru. Obomboleettiin hariikan kun ka'umsisaa kan galaana Atlaantikii irraa ta'e yoo xiqqaate jiraattonni miiliyoona 2 ta'an aannisa humna elektirikaan ala ta'uun dhaamaatti jiraachuus aangawoonni ibsaniiru. Humni waraanaa Israa'el haleellaa qilleensarraan Kamiisa har'aa fudhadheen ajajaa waraanaa Hizbullaa tokko ajjeeseera jedhe. Humni waraanaa Israa'el har'aa akka beeksisetti ajajaa humna waraanaa Hizbullaa kan kaaba Israa'elitti rokkeettiiwwan garaagaraa akka dhukaafaman keessaa harka qabu maqaa Ahmed Mustafaa Ali Haji Ali jedhamu haleellaa qilleensarraan Kamiisa har'aa fudhadheen ajjeeseera jette. Kana malees haleellaawwan 40 ta'an kanneen daangaa Libaanoon irraa gara Israa'elitti taasifaman Kamiisa har'aa fashaleessuu ishees humni waraanaa Israa'el ibseera. Pireezidaantii Yuunaayitid Isteetisi Joo Baayiden bilbilaan roobii kaleessaa ministeera muummee Israa'el Benjamin Netanyahu waliin marii taasisaniin irra deebiin deeggarsa Israa'eliif taasisan akka hin dhaabne mirkaneessaniiru. Akka White House beeksisatti mariin hooggantoota biyyoota lamaanii kun erga hagayya 21 darbeerraa kaasee kun isa jalqabaa ta'uu hime. Marii kanarratti itti aantuun pireezidaantii Yuunaayitid Isteetisi Kaamalaa Haarisis hirmaachuu fi mariin kun daqiiqaa 30 akka tures ibseera. Gaafa onkololessa tokko darbe Iraan haleellaa misaa'eloota baalaastikii 200 ta'aniin Israa'el irratti raawwattee fi waraana naannoo sanatti babal'istuuf deebii kennuuf mariin ammayyuu akkumatti fuufetti jiraachuu dubbii himtuun White House Karin Shopper oduu gabaasotaaf ibsiteetti. Joe Biden kanaan dura Israa'el haleellaa deebii kennuu Iraaniif kennituun bakkoota humna niwukileerii Iraan irratti tarkaanfii fudhatamu akka hin deeggarre ibsanii ture. Marii hooggantoonni biyyoota lamaanii roobii kaleessaa taasisaniin booda ministeerri humna waraanaa Israa'el Yoav Gallant fuula miidiyaa hawaasaa X irratti barreeffama maxxansanii kanneen biyya isaanii irra balaa buusuuf yaalan gatii isaanii ni argatu jedhaniiru. Israa'el namoonni siivilii kaaba Gaazaa keessaa akka ba'aniif akka haaraatti ajaja dabarsuu ishee hordofe dhaabbanni mootummoota gamtoomanii lammiileen Palestiin bakka wayyaa jedhamu kan itti baqatan hin qabneef yaaddoo guddaa keessan jira jechuun ibseera. naannoo kibbaa gama dhihaa godina beenchii shokkaa aanaa beenchii kibbaa keessatti roobi kaleessa roobe yandoon roobe qilleensi hamaan qilleensa manneen jireenyaarraan miidhaa ka geessisee yoo ta'u daa'ima tokko dabalatee lubbuun namoota sadii darbee jira. Dubbii mootummaa naannoo sana inspektor Dajanaa Saffaa VOAf akka himanitti aanaa armaan olitti tuqame naannoo Bartaa keessatti balaa mudatee namoonni torba kanneen biroon torba balaa madaa'uun irra ga'ee jira. Godina Omoo dhihaa aanaa gachi keessatti guyyaa kaleessa roobi yandoon roobe lolaa bishaanii mudateen lubbuun namoota sadii darbuu dubbii himaan kun ibsaniiru jechuudhaan Yuunaataan Zabdiyoos gabaaseera. Oduuttaanutti naaceenu Itoophiyaatti daballiin gatii boba'aa irratti taasifame qaaleensi jireenyaa durumaanuu jiru akka malee hammeessuu malaa jechuudhaan jiraattonniif konkolaachistoonni sagalee Ameerikaa dubbise himanii jiru. Ministeerri daldalaa fi walitti hidhatiinsa naannoo kibxata darbe gaafa fulbaana 28 bara 2017 galgala sa'aatii 12 irraa kaasee daballiin gatii boba'aa irratti taasifamuu beekseera. Haala kanaanis gatiin beenzilaa litriin tokko kanaan dura birrii 82 saantiiba 60 kan ture birrii 91 akka ta'u naafxaan immoo gatii duraan irra ture irraa daballii birrii 6 fi saantiima 50 godhachuun litriin tokko birrii 90 akka ta'u murtaa'eera. Gorsaa ministeera daldalaa fi walitti hidhatiinsa naannoo kan ta'an Obbo Ahmed Tusaa daballii gatii boba'aa kanaaf sababa kan jedhan inni dura gatiin boba'aa akka addunyaatti dabaluu fi dhiyeenya Itoophiyaan sirreeffama sharafa alaa irratti taasifteen gatiin doolaaraa dabaluudha jechuun sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Namoonni magaalaa Finfinnee keessatti tajaajila geejibaa kennaa jiran sagalee Ameerikaaf yaada isaanii kennanii daballiin gatii boba'aa irratti taasifame kun hojii isaanii akka miidhuu fi tajaajilamtoonni illee isaan jalaa akka baqatan taasisuu dubbataniiru. Obbo Ahmed Tusaa gorsaa ministeera daldalaa fi walitti hidhatiinsa naannoo immoo daballiin amma boba'aa irratti taasifame gatii harka caalaa mootummaa waan kaffaluuf malee osoo kallattiin gara uummataatti gadi bu'e kana caalaa ta'a jedhanii daballii gatii boba'aa kanaan dura taasifameerurra inni kun guddaadha hin jedhamus jedhaniiru. Daballii gatii boba'aa kana sababeeffachuun shaqaxoota irratti daballii gatii humnaa olii taasisuunis fudhatama hin qabaatus jedhan. Mootummaan deeggarsa gatii boba'aaf waggaatti birrii biiliyoona 100 baasa kan jedhan Obbo Ahmed Tusaa kun immoo waggaa tokko kana keessatti guutummaa guutuutti ni dhaabbata jedhanii sirreeffamni gatii boba'aa kun gara fuula duraatti ji'a 3-3nis ni taasifama jedhaniiru jechuun Finfinneerraa Gabra Mikaa'el Gabra Madiintu gabaase. Balaa obomboleettii maqaa Miltaan jedhamuun moggaafame kaleessa kutaa Filooriidaa dhahuunsaa ni beekama. Jiraataan Tampaa Filooriidaa bakka Wesley Chapel jedhamu kataan Obbo Imaanu'eel Badhaasoo haala kaleessaa qabee jiru nu ibsu jaallannee dubbise. Kaleessa tarkeeniin bubbeen guddaan galaanarraa dhufee Miltaan jedhamu karaa keenyarra darbee akka nutti himaa turanitti bubbeen gara maayilii 100 oli. Galaanarraa ka'ee deemuu gara sa'aatii 11 yookiin halkan keessa 12 yommuu ta'u bakka lafaatitti dhiyaate yeroo san gara maayilii 90 ture. Bakkee baay'ee galaanni fi bubbeen waan baay'ee balleesseera. Mana caccabseera, mukoota jikseera, buqqiseera, konkolaataa tokko tokkos kawwitti buuseeru miidiyaa irratti argamaa jira. Bakkee naannoo anjirutti garuu baay'ee dandamanneerra dhugaas itti muudaafi. Mukni guddaan kajigan jiru baala isaaniitu baay'ee harca'ee mana koomuu laalu waa tokko wanti tuqamin jiru waa xiqqoo malee waan akka shingil kan jedhan isaa gubbaarra jiru kanas irraa lafatti argee mukni tokko tokko caccabeera. Kana malee namni deemaa jira makiinaan deemuu jalqabeera. Qilleensa qabaa, rooba qabaa, bubbee qabaa maalidha sanaa ibsaame? فلوريدان بشان كيسة قدلت آنها كرا لما كرا سديدي بشاني مرسمي جرا هاركين كجلو كوني بوبيني يوكين غلاني مو او بكفاقور را أكا بومبوليتي كهيتي بشان رانديميتي بكلا كنكبوكا لفتي ديمو كبا كنا نقول أمو كرا إسا ركي يوكين وانجو كنا ونما ولتي كبتي بشان او آنكوني غرا لفادي مجدتو بشان كنا مو بوبين مو ديبادي مو بشان كنا فودي بكا توكوتي غشو كبا بكين كنا مو لفرتي نمني جرا مني جرا كنا كيسا غلا يتو دا وبين كنا مو بق فقور رأيت أمنا ساجبيسا وان دي موفي خرائي سارت وان أرغتون دماء بلي سيدي ما جيتشوت بيا سنة كيسا بأود آف باي ايكا يالا ترين جرو كان كرات تدنك أمان جرو هالي أمتا مال فكات لغانا كوني يرود ديرا بود أنما نانو كان وقاد الدماء ولجاء ديرا همنا قدار آن ركيني نكنا دفي تكايو أرغيم بي كيستو يرو قبابا كيستي كاتغوريا ما كسان اتبوسن كارا لمرا ديمي شان اتغالي ديبيا فوريت موغلو هم نساتي جتورا كن باية نما صداكيسا نمون باية ني بيبرارا ليو تفني تستي كالاني يرود راكي فوانا كنا كنوري نرغي نكرا مكينا كنقراتا ساني كافتني آسي ديمو راويانا قراني تراني غرو مليوني سدي ولنمي مو كرا يوكين حيوي كنقوتي مو ديمو akka salvaatti keessaa bayuu hin danda'u xiqqoo rakkootu ture tokkoffaa gaaziin hin turre uummata kanaa fi karaa irratti qophaa'ee tiraafikiin baay'ee cimaa ture koominiitiima keenya keessaa namni Oromoo asii baqatanii bakka biraa deemuudhaaf yaalanii sa'aatii shan sa'aatii afur karaa irratti turanii taa'anii deebi'anii mana isaaniitti galan maaliif yarkaniin kun karaa irratti osii qabe ammoo balaa guddaadha makiinaayuu garagashuu danda'a kanaaf jedhanii gara manaatti deebi'anii. أرجعنا ملفتي بري ملفا أعرتن مالار جتن. مختي جيجي. فولي كنوا أنت إنساني رجوا كنوا بكاية لفرجوا. من الرا وأنت تكتوك بكاية لفترجم. أوليك الدمية مولا لقرو تكوما قالار على وان تذكرك الساكتي دندمتي رجتون دندمالي تركوا ويا ميزان راتكوا قليلا نتفكرنا. هذا هم ليه namoonni tokko tokko muulaaloon konkolaataan isaanii ka walitti bu'ee jira bakkeen poostaa kun keessa kaa'anii mailbox kan kun immoo buqqee deemeera kana qulqulleessuun barbaachisaa malee naannoon jiru kanatti akka yaadamisanitti balaa baay'een finne jedheetti yaada. Obbo Maanuweel Badhaasoo deebinaa laattaniif hedduu galatoomaa. Baay'ee galatoomaa isinis. Raayaan ittisa biyya Sudaan tokkummaa Emeratoota Arabaa garee humna addaa Sudaan kanneen RSF jedhamaniif meeshaa waraanaa kennameera ka jedheef uggura meeshaa waraanaa ka tokkummaa mootummootaa cabse kan ittiin jedhe VOAf mul'ise ibsee jira. Gabaasa Henry Wilkins erge kuno. Humni waraanaa Sudaan akka jedhutti saanduqi kun boombii humnoonni addaa Sudaan isaan irratti fayyadama of keessaa qaba. Teessoon irratti barreeffamee jiru qaama loojiistikii tokkummaa Emeratoota Arabaaf chaappaa biyyichaa ofirraa qaba ture. Sudaan uggura meeshaa waraanaa ka tokkummaa mootummootaa jala ka jirtu yoo ta'u, xiinxaltoonniif gareewwan mirga namaa meeshaaleen waraanaa biyya alaatii galfaman kun walitti bu'iinsa kana hammeessaa jiru jedhu. Waaltaa tarsiimoof qorannaa sadarkaa addunyaa kan Waashingtan keessa maadheffate irraa Kaameruun Haadsan akkas jedhu. If the UAE were to suspend all support to the RSF and were to tokkummaan Emeratoota Arabaa deeggarsa RSF'if godhamu hunda yoo addaan kuttee fi michoota ishee naannicha keessa jiran RSF'n akka hin deeggarre yoo itti himte ifatti yoo dubbanne waraanni kun yeroo dhiyootti xumuramuu danda'a jedhee yaada. Raayaan ittisa biyyaa Sudaan rookeettiiwwaniif konkolaataawwan gubatan kanneen Abu Dhabii qofti dhiyeessuu danda'u VOAf agarsiiseera. Ministeerri dhimma alaa tokkummaa Emeratoota Arabaa humnoota addaa RSF yookaan qaamota Sudaan keessatti waraana irratti hirmaatan kamiifuu deeggarsa yookaan dhiyeessii tokkollee akka hin kennine VOAf ibsee jira. Garuu gabaasee tokkummaa mootummootaa akka jedhutti faallaa kanaa ragaa amanamaan jira. Haadsan akka jedhanitti tokkummaan Emeratoota Arabaa dhiibbaa siyaasaa naannoo Sudaaniif naannoo ishee irratti argachuuf yaalii gochaa jira. this competition with the Saudis in the Horn of Africa for many years. Tokkummaan Emeratoota Arabaa waggoota dheeraadhaaf Saudi waliin gaafa Afrikaa keessatti dorgommii akkasii qabaachaa turte. Sudaan qofa osoo hin taane Chad, Itoophiyaa fi Keniyaa keessatti investimentii ishee dachaa lama dabalaa waan jirtu fakkaata. Kanaaf tokkummaan Emeratoota Arabaa gaanfa Afrikaa keessatti humna guddaa ta'uu barbaaddi jedhee yaada. Iraanis drooniiwwan humnoota ittisaa Sudaaniif erguudhaan gura meeshaa waraanaa cabsitee jechuun jaarmiyaan dhuunfaa kan warra Dutch PX jedhamu ibseera. Gumiin humna waraanaa Sudaan garuu himannaa kana haaluusaa miidiyaaleen gabaasanii jiran. VOA'n ministeera maallaqaa Sudaan Jibriil Ibraahimiin humni ittisaa Sudaan Iraan irraa deeggarsa argate yoo ta'e gaafate. This is the official institution of the country. They can buy arms. Kun waaltaa sirnaa kabiyyattiiti. meeshaa waraanaa eessarraa yubbituu danda'u. Ministriin dhimma alaa Iraan yaada akka dhiyeessuuf gaafatame deebiin kennine. Sudaan keessatti biyyoonni dhiibbaa uumuuf yeroo wal dorgoman kanatti namoonni nagaan wal dhibdee kanaan miidhamaa jiru. Tokkummaan mootummootaa uummanni miliyoona 11 qe'ee ofiirraa buqqa'uusaaf kanneen miliyoona 25 ta'an immoo gargaarsa namoomaa ka barbaadan ta'uu ibsee jira. Maariyaam Muhammad Faaraa dhukaasa RSF ka jalqaba baatee fulbaanaa raawwateen miidhaan irra ga'eera. Miilli koo cabuusaa battalan hubadhe. Sababiinsaas innaasaan haleellaa taanee jiru jalaa akka miliquuf natti man socho'uu hin dandeenye. Intalli koos akkasuma miidhaan irra ga'eera. Iyyaa turtee jedhan. Waggaa tokkoof walakkaa keessatti. rakkoon qe'ee ofiirraa buqqa'u addunyaarraa guddaan mul'ate mallattoo xumuramuu hin agarsiisu. Qophiin labataa dhimmoota dargaggoota warra foollee raabaa akkasumas labata laalatan irratti xiyyeeffachuudhaan qindaa'ee isinii dhiyaata. barumsa, hawaasummaa, siyaasa, diinagdee, aartii, fayyaa, mata dureen nutu qabnan jiraatu. Qophiin labataa yaada keessaanan dhaggeeffatootallee of keessaa qabaataa akka hirmaattan sin affeera. Jimaata. Qophii labataa VOA Afaan Oromoo irratti. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Onkoloolessa 6 bara 2024 dilbata galgala sochiin lafaa Itoophiyaa naannoo Awaash gaara Fantaalleetti mudachuusaaf sochiinsa magaalaa Finfinnee dabalatee iddoo hedduutti dhagahamuun ibsamee jira. Iddoo sochiin lafaa kun Ramad Oromiyaa magaalaa Finfinneerraa gara kaabaa bahaatti fageenya kiiloomeetira 165 irratti argama. Jaalanneen jiraattota naannoo sanaaf ogeessa qorannoo lafaa haasofsiisuudhaan ka qindeessite qabdi kunoo. Jiraattuu magaalaa Matahaaraa ka ta'an Adda Bariitee Jiiloo dilbata galgala haala ture akkas jechuun ibsu. Anatu Matahaaraa mana jireenyaa kootiin ture naannoo sa'a lamaa fi wayini ta'a. Lafa taa'ee turetti raafamni wayii ture animmoo akkanatti lafa qabadheetumaanii garuu al tokko qofa ture achi boodditti nutti hin deebi'e. Namoonni naannoo fi jira wajji walitti duddubbannee lafti socho'uu jechumaan mirkaneeffanneen. Umri kiyya takkaawwan akka argeen beekun ture kan bood alarraa namoota dubbatan irraa dhageenye. Ibsaan fa'a maal fa'a waan rakkinna uume qaba. Erguma sochii lafaa ta'ee booda deeqaa osoo hin dhaame. Sana booda osoo deebiin gudachuun miira akkasii dhageenye jira fajjii namarraa dhaga'uudhaa kanaaf balaa akkana uume fajjii ani oduun dhageen qabu. Gama kaaniin obbo Kadir Roobaa Fantaalleerraa akka dubbatanitti. Naannoon jireenya keenyaa godina Shaabaa. أنا فانتالي كيس أرتو يوم تجير أسيمين أفري والبدان كيسنا يتيون لفتي كرما قلقلا خنا غرا نانو فاتي لأن لمني ذاتو تقوان قلقا واجب تقوان كيسا مانا قلقلي بات ما وجد جنو أكا نرافتو تقوان قوتي بيتا لفر أكا نما يرو كنقلاتا ديما أكا كنقلاتا نوصو سوغرتي وانا كسي خانا نقوتي مانا كيسا فريرو تنسي malee meeshaan goda garaa mana keessa jiru faanduutti gadi bubbu'ee sososo'ee manni kufaan qaxiqatti kakattiin manni kunutti jennaan maal jennee rifan ijoolleen jechiftuufaan taaraftuufaan lafaa rifatteemtu taalteemti boocheweeta. بالله ما لاشنا لو انت كنا سندري لا يني ورولات كغفنا بلفو سوموسين ونجاني تتين دي بنرغاي وانا كافيا غير غنا ما غافا كاتن على وند جيجيره ما قبجرا انجيرو يا غاري غرا افاريت غدان دغا ميغرا سنجدو تو غافنو نتصورون لا روان تاتينانو مغالا صابري ينتنا فاتي لاتيت كبر تتسل لي جرا سويتي سلين اكملن ناسيسي Yuunivarsiitii Saayinsiif Teeknooloojii Adaamaarraa ogeessa ji'ooloojii kataan tolaa garoo shaaqaa waa'ee sochii lafaa gaafatamanii akkas jedhan. Sochii lafaa yookaan kirkira lafaa kan fidu humnoota yookaan anniisaan lafa keessatti ukkaanfamee jiru kun sababa tasaa ta'eetiin yoo gadi lattifamu kirkirri lafaa uumamuu danda'a. sababoonni tasaataanii kirkira lafaa fidanii inni tokkoffaan afaan ingiliffaatiin plate tectonics yookaan immoo continental plate tectonics waan jedhamutu jira. Kana yoo jennu sosochii ardiilee yookaan lafaa jechuudha. Yeroo sosochiin lafaa uumamu kana kirkirri lafaa uumamuu danda'a jechuudha. Naannoo Mataaraa Fantaalleen kun garri Affaar waan kanaaf saaxilamoodha jedhama dhugumaa. Eeyyen sirriidha. Gosa plate tectonicsii kana sadi qabna. Iddoowwan sadiin kanatti kan kirkirri lafaa mudatu Itoophiyaa keessatti ni argama. Inni afaan ingiliffaatiin East African Rift System yookaan immoo sulula qinxaamaa Afrikaa bahaa ka jennu sana jechuudha. Naannoo Jibuutii kaasee, naannoo Galaana Diimaa kaasee, Affaarin qabatee, naannoo Matahaaraa, naannoo Adaamaa, Bishooftuu, naannoo Hawaasaa, Arbaa Mincii jedhee haga Keenyaa darbee haga Moozaambikiitti kan deemudha jechuudha. Laandimaasii tokko gara bahaatti deema, inni kabiraa immoo gara lixaatti deema jechuudha. Kanaan wal qabateeti jechuudha kirkirri lafaa kan uumamu. Keessumattuu naannoo Mataaraa gara Fantaallee darbees naannoo Affaar keessatti yeroo hedduu ni uumama. Dilbata darbe kana lafti socho'ee gara Awaash Mataaraa Fantaallee kanarraa kan ta'e hamma Finfinneetti dhagahameera jedhameera. Mee waa'ee sanaa ibsa. Soorsiin kirkira lafaa gaafa dilbata yookaan sanbata guddaa darbe mudate iddoon ka'umsa isaa naannoo gara Fantaalleeti. Gaarri Fantaallee kun kan argamu sulula qinxaamaa keessaa kan Main Ethiopian Rift yookaan East African Rift System ka jennu keessatti argama. Kirkirri lafaa naannoo sanatti kan uumame Richter scale naannoo 4.9 ka ta'udha. Soorsii sanarraa propagate godha yookaan dambali'ee deema jechuudha. Kana jechuun kirkirri lafaa yoo uumamu daayireekshinii afran soorsii isaarraa kaaba kibba lixa bahaan bifa weevii ta'een ajjeemaa jechuudha. Akkaataa humna yookaan anniisaa kirkira saniitiin kiiloomeetira hedduu deemuu danda'a. Al tokko daayireekshinii tokkoon baay'ee fagaatee deemuu danda'a. Daayireekshinii tokkoon immoo baay'ee fagaatee deemuu dhiisuu danda'a. Kun immoo kan hundaa'u maalirratti haala jajjabiinsa dhakaa lafa keessa jiruuti. Daayireekshinii tokkoon jajjabiinsi dhakaa lafa keessa jiru baay'ee cimaa yoo ta'e baay'ee deemuu dhiisuu danda'a. Daayireekshinii biraatiin immoo dhakaa lafa keessa jiru caccabaa ta'e geological structures ka jennutu jira yookaan fault ka jennutu jira. Faultiin yoo jiraate faultii sana hordofee sirriitti deemuu danda'a jechuudha. Kirkirri lafaa soorsiin isaa yookaan iddoon ka'umsa isaa gara Fantaallee ta'e dilbata darbe dambaliin isaa magaalota akka Matahaaraa, Adaamaa, Dabra Biraan, Bishooftuu, magaalaa Finfinnee fi gandoota baadiyyaa hedduu keessatti mul'atee jira jechuudha. Qabxii 4.9 jechuun guddaadha moo giddugaleessa? Akka giddugaleessaatti fudhachuu hin dandeenya. Yeroo baay'ee kirkirri lafaa naannoo Richter scale isaa 4.5 naannoo kana yoo ta'e meeshaaleen addunyaa kanarra jiran iddoo adda addaatti kan instaal ta'an ni jiru. Asuma Itoophiyaa keessatti illee iddoo garaagaraattis instaal ta'anii jiru. So meeshaawwan sun rikardiin godhu jechuudha. Garuu 4.9 jechuun giddugalaatiin fudhachuu dandeenya. Madda isaarraa kaanee yeroo fagaachaa deemnu humni isaa hir'ataatii deema. Naannoo madda isaatti kirkira cimaa yookaan jabaa argina. Haa ta'u malee yoo irraa fagaachuu deemne humni isaa deema. Haa ta'u malee kunis yeroo hunda dhugaadha jechuun hin dandeenya. Akkuma sila kaasee gosa dhakaa lafa keessa jiru irratti hundaa'ee daayireekshinii wayiitti jabaachuun danda'a. Kirkirri lafaa yookiin sochiin lafaa kun yoo dhufu uummanni maal gochuu danda'a lubbuun ooluuf? Hamma yookaan hanga kirkira lafaa sanarratti hundaa. Kirkirri lafaa riichter iskeeriidhaan yeroo baay'ee shanii gadi yoo ta'an miidhaa cimaa ni qaqqabsiisu. Volkaanoo eertaallee jiru sanatu sababa ka'umsaati. Soo naannoo Affaar keessatti beekamaadha. Sirriitti ni baay'ata. Uummanni keenya kirkirri lafaa hin uumama yoo ta'e naannoo lafa diriiraa irratti yeroo bahanii jilba isaaniitiin harka isaaniitiin lafa yoo qabatanii mana keessa yookaan indoorii yoo ta'an kan jiranii bifa isaanii danda'ameen teessoo jala yoo galan yoo hin danda'amaaf ta'e immoo gara naannoo lafa diriiraa irratti yoo ba'an filatamaadha jechuudha. Akkasumas kirkirri lafaa uumame humna ibsaa sarara isaa uffisuu danda'a waan ta'eef miidhaa biraa fiduu danda'a. Kanaaf cheekii yookaan otoo laalamanii bareeda jechuudha. Gama mootummaatiin daatabeesii wayii otoo jiraatee jechuudha. Uummata keenya irjikuutiin uumamuun dura aatii muraasa infoormeeshinii kenninuuf otoo jiraatee bareeda jedhee kan yaadudha. Obbo Tolaa Garoo Shaaqaa maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Hayyee isinillee baay'ee galatoomaa. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Kanatti aansinee ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteetisi calaqqisu isiniif dhiyeessina. Bara 2022 irraa eegalee Yuunaayitid Isteetisi fi biyyoottan miseensota G7 biroo Projektoota bu'uuraalee misoomaa guddina diinagdee addunyaa guutuu deeggaranu maallaqaan gargaaruu fi waliin hojjechaa jiru. Mootummaa dhaabbilee daldalaatii fi dhaabbilee maallaqaa walitti fiduudhaaniin qabeenya keenya, ogummaa keenya qindeessuu fi hojjechaa turre. Kaayyoon keenya daandii irraa kaasee hanga aniisa qulqulluutti, hanga diriirsaa sarara fiber optics bu'uuraalee misoomaa qulqullinaa fi itti fufiinsa qabanu ijaaruudha. Iftoomina sadarkaa olaanaa irra jiruun humna namaa fi eegumsa naannoo irratti hawaasa waliin tumsa uumuudhaan fedhii isaaniitii fi deebii kennaa akka jirru mirkaneessuu fi hojjechaa jirra. Waggoota lamman darban keessa Yuunaayitid Isteetisi projektoota addunyaa maratti hojjetaman deeggaruudhaaf doolaara biliyoonii 60 hojiirra oolchitee jirti. Kooridorii Loobitoo kan biyyoottan Afrikaa, Angoolaa, Zaambiyaa, Riippaabilikii Dimokiraatawaa Koongoo walquunnamsiisu projektoota keenya gurguddoo keessaa isa tokkodha. Tumsi nuti ijaarre kun biyyoottan Afrikaa 3 lamman isaanii kan michoota garee keenya G7 ta'anii fi tumsa faayinaansii Afrikaatii fi baankii misoomaa Afrikaa of keessaa kan qabuudha. Walintaane fayyadama aniisa qulqulluu interneetii eegumsa fayyaa babal'isaa jirra. Akkasumas daandii baaburaa, daandii konkolaataa, riqichaawwan ijaaraa fi fooyyessaa jirra. Yeroo amma Yuunaayitid Isteetisiin dabalatee sochiin fe'iisaa idilee addunyaa hedduun torban-torbaniin taasifamaa jira. Sochiin fe'iisaa yeroo dhiyootti oomisha qonnaas fe'uu irratti hirmaachuudhaan dhiyeessii midhaan nyaataa cimsuu gargaaruudhaaf deema. Kun hojii gaarii bu'aa agarsiisaa jiruudha. Karaa kanaan carraawwan jiran waan addaati. Qormaanni qabatamaan nu dura jirus akka hubannoo qabaannuu fi akka irratti hojjannu kan nu taasisuudha jechuudhaan ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetisi Antooni Biliinken hubachiisuu isaanii ibsa. Gulaalaan har'a. Kan kanaa olitti dhageessan ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteetisi calaqqisu ture. Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo irraa qophiinarraaf jenne kanuma. Sagantaalee keenya gama miidiyaalee hawaasaa keenya Instagraamiif, Twitter yookaan Facebookii akkasumas X irratti argachuu dandeessan. Yoo iimeelii nuuf erguu feetan horn@voanews.com yoo jettanillee dhaamsi keessan nu dhaqqaba. Gulaalaan sagantaa kanaa Namoo Daandii producerii keenya Biraan Haayilu qophii kana gama miidiyaa hawaasaan isin dhaqqabsiisaa ka jirtu Tigisti Gammeetii kan isin keessummeesse Amtuu Jibee Horaati. Qophii boriin walitti deebinaa nagaatti bulaa. የአሜሪካ ድምጽ ነው በ19 በ25 እና በ31 ሜትር ባንድ አጭር ሞገድ እንዲሁም በኢትዮሳት ቨርቹዋል ቻናል 57 ዲግሪ ዌስት ከዋሽንግተን ዲሲ የሚተላለፍላችሁ የዛሬ ሐሙስ ምሽት የአሜሪካ ድምጽ ዝግጅታችን አሁን ጀመረ።